Metaka tebeso ya da kiyalle osoda ge fatte gari da. Yes, ya isumar de sana ittifu betelle ya. Takriban mucha gurba kana wajjini yaro lama mare de jira sindu. Yaro lama nguya tokko wa dudubbate wa kuda tokko iya da daga ma wallahi. Lokin rati barresa suna ga majinati makkata. Bakene jiru wa wallahi lumani. Wa kuda tokko dubbate kijiban. Gamme na de bisenna mana farisi gafsan farisi. Islam mareefu qabatanatti makkata gafsani wagga tokko challe jirra. Gad buufate tumaan networking ke hojjetaan jiru jedhee badeechi. Okay jedhe. Sammoodhaan ammoo waan Allah irra mari'achuu barbaadee viidiyoo waraabee. Ta'ee qeebaleef jedhee. Osoo namni hundi gurbaan kun himatee mariidhaaf hin tolu sunaan jedhan qeebaleef. Okay jedhe. Waggoodhaan inni ragaa mul'iseedhe. Kompeetara ofoo kaa'e tarararararara hunda haasawee erga sani xumuraadhaatti waggoo si gaafadha jedhuun arraba jee eegale. Gaafa arraba eegalu macaafa keessa gaafa seenaa waan tokko jalqabu. Macaafa keessa sani tana buutee saadha tana buutee na achumaan badde jechuudha. Si galtee Sawa kanaaf jecha maal jedheenan namni ragaa fidate fakkeenyaaf amma nuti quraana qaraane fidan fakkeenyaaf amma waggu quraana keessa fidan alif lam mim dalikal kitab arabi waan beeknuuf quraana illee waan beeknuuf rabbiin akkana jedha jennaan inni mutara jechuu hin danda'u osoo kana jechuu danda'e fakkeenya macaafa irraa waggu fidan nuti lakkoosa kana irratti akkana jedha jennee jecha akkana jedha jennee fidan inni ammoo san jechuu hin danda'u osoo san jechuu danda'e bar takka ingilifaan dubbisee osoo deebisuu danda'e dubbachuu danda'e takka ammoo arabifaan dubbisee osoo dubbachuu danda'e Takka ammoo laal Oromifaanuu hiika Oromifaadhaa qabatee sammuutti dubbachuu danda'e akka nuti qabannee itti naasofnu isaa waan ta'u. Laakiin kun akkasii haasa'uu dhaame fakkeenyaaf lakkoofsa ganaa irratti rabbiin akkana jedhee jira waan qur'aan hin jenne asiin dura maal jedhee dubbachaa ture. Rabbiin laatii fi uzzaa manaat kan jedhamu sun intala rabbii jedhee jira qur'aan jedhe. Eessarra jira ijoollee kiristaana sobuu malee waan biraadhaan jiru. Qur'aana baaniiti dubbisi gaafa jedhanii tana buutee isaadha yeroo lamaas yeroo baay'ee na jala badeetiin ba'e. Kanaafuu amma wanni jechuun hin jiru gabaabbinaan si gabaabsame. Qur'aana ragaa walitti qabadhee jiraa jedhe. Yoo googile irraa walitti qabatee jiraan yoo ofiisaatti walitti qabatee jiraate ragaa walitti qabate sanaa mul'isu. Ragaa walitti qaban lakkoofsa walitti hin qaban dura ragaa ogguu walitti qaban lakkoofsa walitti hin qaban. Sigaltee faayilli fakkeenya faayila usaafaraan qopheessee jira. Usaafaraan immoo mul'isee dhiina usaafaraan itti mul'isame faayila akkatti qopheessan. Faayila ogguu qopheeffattu ati macaafallee screenshot gootee takka barreeffaman achi keessa koppii gootee faayila akkasii qopheeffatta malee lakkoofsa barreeffataatiin hin deemu. Lakkoofsa barreeffataa yaada kan keetti barreeffataatiin hin deemu. Faayila ogguu qopheeffatan akkasii. Kanaafuu mul'isaatiin haa deemu jechuun hin jiraatu. Mul'isaa deemi kunoo maritti seenuti mul'isaa deemi adaraa kan kee. Yaada keessan hubadhe koi ustaaz awwal yaada keessan amma hubadhe isin ka jedhaatanii waan dhiyeessitu nun mul'isaa deemi jedhaattani. Nun mul'isaa deemi nullee ilaalaa deemna jedhaattani. Akkas kunoo akkasee. Okay. Joon tariitii yoo mul'isuuf isaan mijannee yoo ragaa what's problem with my camera? Okay. Maaf isaan mijannee maaf kompiitara harkaa qaban jenne kompiitara qabachuun beektu naan jechaa ture yoon. Okay. Tole. Waa hundaafuu Okay. Wayye dhagaa jira Joon. Si dhagaara. Yaa. Oduun kun soba akka ta'e bara darbe yeroo waa'ee Allah mari'anne atis turteetta. Waa'ee Allah. Taraan kan koo ture Jooko lama dubbachuun ne yemma mutaan hin dubbatin. Faraan harka yaada keenya ibsa. Nutu sin araarsu dhufe yaada keessan maasin sa'aatii tokko wal dadhabdan nutu sin araarsu. Yaada keenya ibsa irraa nuti si dhagaan. Amma sin araarsina yaada maal ibsatti akkasitidha sa'aatii tokko. Mee faraan takkaan dubbadhaa ta'e. Araara barbaannam. Araara marii barbaannaa. Jechuun anarratti waan dubbatee fi anarratti waan dubbatee fi dubbatteetta awwal tokko dubbateeraan tokko dubbadheeraa tibbeessu tokko dubbateera. Faraani waan gaarii qabu. Fayyuma wacaara. Bakka isa moo na dubbata. Yeroo bira darbe waa'ee Allah irratti yeroo dubbanne Allah qofa macaara. Karaa kee deeggartii reaaktii goota akkas taanaan. Waa'ee Allah dhiisee faraan koo immoo mana namaa dhufneerra warratu nu waame isaan biratti akka isaanii eegaa dubbanne. Taraa isaa eeggatee reaaktii godha kaa akkas taanaan taraa isaa reaaktii eeggatee godha malee. Tarasa de bare miti. Reactivity amma reaction amma awwal waan inni jedha reef naagale malee yaada inni naan jedha ada waan barraa'u nu mudhisiidha. Eewa. Aniko waan barraa'u nu mudhisiidha. Joon ammoo ka jedhaaru an quotation si kennaa deema atu dhaqee ilaalladhu. Akkasii mire. Araarse kanadha. Akkas. Ani tibbo. Araarse. An quotation si kennaa dhaqee ilaalladhuudha Joon ka jedhaatu akkasii mire. La cosa si dubbisate ma la cosa dai che capisco si da jedha gurbaan. Marino godem daftaraaf Quotation ko fayyuu ti beeso nagaa jirta yoo ta'e. Ayyaa awa farhaan mee qoyyadde isaati kun ustaazii hin jira isaa reefu.
ايش جون وان جدار وان كوي جون وان انجد انوسي كنا اتمو دقا دبفدو انجداتو مديما تري ساعتي بجدار ودندا مي سلينو بنا كوي ساعتي akka zereta jire an la komsa si kenna dema adraki dubifadhu manatti gali dina jira saatiin qabu asirraayi كوي اكاس تورنا Crypto. Kalama. Tippii kanaan argaa baadee jira tippii so. جون جران Ani gatii ustaazaa barreessu bakka iskiriiptoo qalama fudhadhaa koottaa dhee waan ta'eef antaa برا كوي ربنا ati gabaa oisin soo qindatti makin koy wallahi kon ban akka malee na kolbisiisee iyyuu maal jenna reejo viidiyoo kun cufadhe naanna didee joo akkamitti cufadha yaa akhi laa ilaha illallah fixaashi hin baana dafaa fixaati hin baana mari'atan ishii xibbee sun waraarsa dara rabbi dhugaa rabbi mari'ati waati jette irratti haa murtaa'u rakkoo tokko qabu garuu haqaa murteessi. برا كوي oisin soo qindatti makaa ta'u ati koy ati soo qindatti makaa ta'u awwal ati ايش جون تمرتي تري نيتورك سي جيغا رفكات ايش جون تمرتي jira sagaleen kiyya Afaan qabadhu taa'ee Keenyi jira tarii. Gooti akkam goora tibbeessa mirga dubbachuu hin qabnu. hin bareechuu jira na fakkaate mee amalatee deebume Niitoorkii badee jira saniif amma niitoorkiin uffattu hin jedhe malee amma niitoorkiin uffattu sasa wal iskiriiptoo qalama fudhadhaa. eeshi qalamaa fi kun daftara illee fudhachuu jira qo'ame luukii wayii qopheeffachuu na barbaachisa lakkoofsa bira Baraani fudhatee ati gaddi si maali marii dhaqqadha Walaa fudhatu. wallahi bar marii dhaabiti bar diyaate beesu ati akka ati jara kana wajjin rakkate ati argitee hin beektu asiin dura bar carraa kennee fi wajjin banadha jedhee kompiitara achi garagalchee ragama tokkicha naa kenni jedhee tokkichuma natti mul'isaatiin deemi jedhee Okay. si galtee wajjin rakkanne akka gonuudhaam. Yaa maaltu jira si fakkaata amman eela waan hundumaa wal hubachuuf yaaluun barbaachisaadha haga danda'ametti. Objektiiviin kenna amma maaltu ta'aara akka Al tokko dhiifama naa godhe tibbeessa al tokko dhiifama naa godheti yeroo inni dubbatu nu mana keenya bannee taa'u jirra yeroo inni nuun dubbannu garuu hatta shan illee rakkoon kan ku'aa godhu ustaaz awwal gaafa dubbatu illee miyuuti gochaa jira. Is it fair? Sirriidha kun. Miyuuti gochuun qaba waliin yaada isaas namni haa dhaga'u kan kanaas namni haa dhaga'u. Ankoollee haa godhu rakkoon qabu si galee. Miyuuti gochaa jira baay'ee keessaa na barreessaa jiran garuu hin dubbanne egaa silaati. Alanan deebi'a taanaan garuu yoo dhuguma nama dhugaa taate miyuutiin hin godhin. Bargit kiristaanonni ustaaza mana wal jiran kuma sadii moo meeqaachuu jarruun namni dhaggeeffatu rakkoon qabnu warra achitti hafeef. Laakiin garuu akka nam tokkotti akka seeraatti awwaliin haa dubbatu miyuutii irraa kaasuu qaba kan ku'aa godhu rakkoo miti. Si galee. Okay. Meetarii warri as na bira jirtanii Joon mana Joon gubbaa rumaa baase miti neetworkiitu baase nama san yoo isaa natti himuu dandeetta. Ijoolleen keenya. Seenaati wanna godha yoo jiraate haa seenuti. Wanni nuti jennee ani sakkamneen beeki. Tibbeessoo yoo sani goonee moo jedheen tibbeessoo carraan lammaffaa kenneefi bani. Carraan lammaffaa kennee bani. Yoo lakkoofsa qofa dubbadhe jettee hin maradha jette gaafa marii xumurreetiin jennu daqiiqaa kenna xumurannee jennu si gaafadha. Ragaalee sanniin guutuu isaatu waan shakkii irraa qabu guutuu isaa ta sirri dubbate siin jedha. Ta shakkii irraa qabu barreeffadhee waan jedhe guutuu si gaafadha. Saatii ittiin qabnu guutuu isaadha si gaafadha siin dura akkas jette waan baddeefi tokko tokkoon naa banaa deemtaa jedheen hin ta'uu naan jedhe. Tole waan shakkii irraa fakkeenyaaf amma ati na wajjin mari'achuu dhufte. Yaa awwaal ati sirriin dubbifne bakka kana Yohaannisii bakka kana jedhu ati sirriin dubbifne naan jette. Dirqama kiyyaan si deebisuu qabamu hin qabu. Si banuu qabamu hin qabu. Shakkii onarraa qabatte jechuudha. Ani ka jedheen isa kana yoo yeroo marii keessatti naa mul'isuu didde booda irratti tokko tokkoon si gaafadha hunda isaatu. Saatii dheeraa fudhatu gabaabaa fudhatu jedheen. Okay? Jennaan lakki akkasitti illee hin ta'u. Si wajjin asin oolu gurra kan keedhaa si fudhadhu ijaartii kan kee wajjin maal godhinaan jedhe. Ani hin beeku waan inni
Yeah, anyway. Maal godhi jedha waan inni jedhani mee gurra kan kee uradhu waan jedha. Tolee ani mee maal godhi jedha. Mee maal godha. Optioniin lamaan danda'ama. Tokkoffaa yoo abbaan sun akkuma jettarra wannoo qopheeffatee jiraatti iskiriin irra mul'isaa deemuu hin danda'a. Yookiin immoo iddoo isaa specific godhaa ragaa isaa dubbataa deemuu hin danda'a. Yoo iddoo san irraa tarii namni shakkii qabu jiraate abbaan dhageeffataa sun abbaan waliin dibeetii godhaaran. Iddoon kun lakki akkana jedhu ila kun olaal. Akkana jedhu jedhee dhuma raffeen gochuu danda'a. Daqiiqaan walii qabama. Daqiiqaan yeroo walii qabu fakkeenyaaf daqiiqa kiyya irratti an waan barbaadeen fayyadama. Ragaa dhiyeeffadhee ati ammoo ragaa kiyya san hin qabattaa. Dhumarra yeroo walii kennamu irratti sanniin proof gochuun hin hafu. Sanniin proof gochuun hin hafu. Fakkeenyaaf yeroo ati an dubbadhuyyuu ati qabatteet daqiiqa kan keetti aanutti haay kana sirriin dubbanne kun akkana hin jedhu kun ragaa isaa laal. Kan akkana jettu kun akkana hin jedhu kun ragaa isaa laal jedhaa bifa salphaa ta'een illee deemuu hima danda'ama. Lu inni waan barbaadee laa jedhu daqiiqaa 10 inni san jedhetti daqiiqatti 10 ati fayyadamtee kan falsify gooteet yoo daqiiqaa dabalataa qabde kan kee dubbachuun hin danda'amu. Sunuu waan tokko jechuudha. Yaa beeksoo ati san beektu yoo taate malee bar gurbaan bar waan quraana keessa jiru tasuma naasa'u bar waan quraanni hadiis naasa'u miti waan inni naasa'u. Waan mataa isaa googilii keessa sarchi godhatee walitti qabatee erga sani ammoo kompiitara qabaa naan jedha kompiitara namni zamana jaarraa 21 jaarraa 20 faa keessa kompiitarri malee jaarraa 21 faa keessa amma saatii kana saatii mobaayilaa saatii aayipoonii saatii jawwaala saatii taabileetii saatiin kun malee saatii kompiitaraati kompiitarri amma warra Itoophiyaa keessa tafe malee amma biyya kanatti kompiitarri waan guddaadhaa miti inni ammoo kompiitara keessa bareeffate tayyee googilii irraa fidate. Ragaa waan macaafa waan quraana irra jiru waan hadiisa irra jiru miti waan inni haasa'u. Saba kanaaf jecha gaafachuun kee dirqama. Yaa maarree kanaaf waa hundaafuu yoo danda'amee tariitii deebi'ee jedhe okay faraan hin dubbatta. Ana ammoo guyyaa waa wayii jedhaa turte duma deebisiin deebifne baate mana waliin marataa irra wayii jirutti beeso si wajjin hin maradhu waan jedheef malee hin mari'anna yaada jedhee kaasaa turte. Ani hin mari'annu hin jenne. Uduma an bakka garama guutuun isin amanee cadhisee waliin dubbatu samoo reef faawoliin irra hojjetan nama lama. Keessaanuu farhaan. Ani akkuma garaa kiyyaa amaneef wannoo ergee fi inni achi ol baasee wannuma kiyya gubbaa erge gaaf viidiyoolee anuma itti wonna gootan. Jirri kun maal taate akka godhaatti yookaan na ergitanii na himtanii ila waa akkana fayyadamaa jirra sababni isaa kana kanaaf. Ani yoo wannoo banu viidiyoo kiyyaan wal fixaattan. Maal ta'e jirri maal ta'e viidiyoo. Ani saniif achiin booddee qoy mariin garee kana waliin mari'adhu nattaafu yoo danda'e mana kiyya banee barumsa barsiisuu itti fufaa jedhe wanta jedheef san akka yaadaatti akkana qabattanii fi ka biraa yaa maaf akka akkas jedhe jechuudha maaf akka jedhe ka jedhu diqqoo namoota biraa gaafii xaara waan ta'eef malee an marii waan amane irratti abbaa barbaade wajjin mari'adha ragaa qabadhe jechuudha ati waan barbaadde yoo dubbatte si kabaja yaada kan keeti yaada kiyya mun dubbadha akkasii huban kanaaf ka kanaa tana jiddumaa yaada tan dubbachuu faraan hin dubbadha jedhaa turte siif kenna yoo bifa saniin dhiyeessani anuma fakkeenya huduu akka kiyyan marii ta'an anan personally wama kiyya dubbachuu danda'a waan ta'eef yoo si wajjin mari'adhe ragaa barbaadde dhiyeessati afaaniin dubbadhu ragaan dubbadhu iddoo itti fokas gochuu yoo dhugaa ta'e hin beeka anuu yoo sirrii dubbataa jiraatu anuu hin beeka sababni isaa dubbii ati jedhaattu macaafa qulqulluu dursee tarii hin dubbadhu yoo hin beekne ta'e ammoo tuntisu yoo keessummaa natti hin qabadhe iddoo san cheekii godha yoo akkasii hubattee hin jiraanne ammoo kana jedha kanaaf kuni yaada waliigalaa waliin galchuudha yoo danda'ame viidiyoo baasaa yoo hin danda'amne immoo ragaa ispeesifii kenna akkasii waliin deemuun hin danda'ama yoo yeroo biraa carraa argattanii waliin mari'attan akkasii dogootanii gara lachiyyuu bareedaadha jedhee yaada tarii neetworkii isaallee rakkisuu danda'a faraan waa dubbachuu turte ati kun yaada kiyya free from garasiillee gamanaallee free ta'ee uduu bifa kanaan dhiyaatee bareedaadha waan jedhu yaada kiyya kenne itti fufi faraan. Galatoomii dingata waa'ee kee dubbanne akka daayivartiin gooneef dubbii gara waa'ee kanaatti dubbanna waan manni nuun jechaa nu arrabsaa tureef inni jalqabaa waa'ee kompiitaraatiin baranne atakkasidha akaademikaalii namni hin baratiin deeme tokko hin jiru awwalis taana akaademikaalii tun baratii yuunivarsiitii amma keessa jiru keessa hin jiru yuunivarsiitiin jiru miti barri isaa bagee hin beeku kanaafuu yuunivarsiitiin jiru sadarkaa inni itti jiru immoo nutu beeka warra sadarkaa barumsaa beekuuti. Sadarkaa beekumsaa beekan jedhuun ture waliin tokko jedhe lammaffaa kan mareetaa jira waa amantii malee waa akaademikaalii miti sadaffaa ammas waa'ee kompiitaraa saamu yeroo ammaa sammuunu kompiitara ta'eera kompiitaraan dhaadachuu miti sammuunu kompiitara ta'eera alhamdulillah
yoo dubbanne kompiitara hedduun nu barbaachisu nama amansiisuuf jecha kompiitara fidannee fuuldura keenya kun inni agarsiisna malee kompiitara nu barbaachisu dubbachuudhaaf akka kootti jechuudha. Ka sadaffaa waan ustaaz awwal jedhe kun dubbii inni dubbate kun dubbii inni sunis dubbate lamaasaa gidduutti ilaallee mee mari'adhaa jennaaniin maal jedheeni akkuma allaa sammuun kee cufamaadhaan arraba gaafa jalqabu laale akka awwal aaree ba'uuf inni aariin obsitti tasgabbaa'ee dubbadhu jedhan immoo hamma inni marii kana tole jedhe mari'atutti tasgabbaa'ee dubbadhu jedhan allaa arrabsaa silaa wajjin dubbannu yoo baasne sodaate waan jedhaniif tasgabbaa'ee obsi waliin dubbadhu jedhan silaa arraba akkasii jalqaba irratti barbaachisu akka jedhe arrabsa waliin kana wala arrabsu waan fedha jedhu waliin garuu allaa jecha arrabsaayyuu sanumaanuu tole mari'adhu jenneen dhumarra garuu bakka anti qofa nan dubbadhaa skriptuuf qalama qabadhuti galiti mana takki dubbisadhu jedheen የሰበት ተማሪ እንኳን እኮ ተምሮ yoo ati barattee takaatin nama teoloojii waan ta'eef sitti himu sabbat tamaariin hin jira gaafa dhaqamee kan ortodoksii ta'e kan protestaantis qidaamee kan fi sanbata dhaqamee kan baratamu jira saa 8 boodaa fi qidaamee kan baratamu hin jira gaafa baratan illee waan baratan yoo barbaade hin galleef gaafachuu danda'a waan nutti mee nutti taasise sana meeddoon kun sirrii miti eessaa dhee baas nu garsiise kun sirrii miti waan dubbatti tokko tokkoon baasne si gaafannaa jenne waan biraan jennaawwan kun immoo rakkutuu amantaa namaa irratti ta'e sa'aatii qabannee bakka ati samma sa'aatii keetti fayyadamtaan sa'aatii korratti fayyadamaa jetta garuu amantaa tokko irratti dipendi gootee waan barbaadde haasaa oolte dubbachuun akkoo amantaa tokko irratti rakkoo hin qabu lakkoofsa akkas jettee waan guyyaa sadiitti numne haasa'uu dandeessa namni garuu dhuguma se'a so hamma waan dubbatte sana kootti kun sirrii miti eessaa fidde baasi garsiisi jettee dirqama gaafatte yookaan achi manni mana marii comparatively regionii waan ta'eef amantaa lamaan irraati kiristaanummaa irratti islaamummaa irratti tokko tokko fudhatanii waliin mari'achuu yoo taate malee kunummaa akkasidha kun akkas jechuun barbaachisaadha miti yoo immoo lakkii akkasumatti deemna jedhan immoo rakkoon qabu yoo daqiiqaadhaan haasofna jedhe immoo gaafiif deebii akka jenne iyyuu baasee hadiisa sana dubbisaa deemu maaliif jennaan akka barbaade haasa'u kaa arragaaggaxaa deemaa jira waan ta'eef awwaliinis sa'aatii dheeraan barbaachisuun baasee hadiisa dubbatu kun iddoo akkas jedhadhee bakka barbaadu bichaa jala muree akkasitti nutti agarsiisa bakka barbaadu bichaa jala muree akkasitti agarsiisa yoo deeme kalaas daqiiqaadhuma irratti gaafiif deebii waliin qabatu kanas walii galla yaada kooti kun. Yaa. Wanta qabbaluun beeku.